Gurrallee isiniin laadhu, mataallee gadi isiniin qabadhu, abadan, never ever, yoomiyyuu taanaan jechuudha. Yoomiyyuu taanaan eenyuufuu mataa gadi hin qabadhu, eenyuttillee harka hin kennadhu jechuudha. Akka obboleessaatitti na bira dhaabattee rakkina kan konarraa hubatta taanaan, aala wasaale, welcome. Achi duuba ammoo hinaaffaan hudduu isin gubdeetiin gadi ol sollaxxanii gadi ol xinnixxan taanaan, akka burqaa lafa keessaa ol burquu angurra ittiin isin dhaga'u hin qabu. Dhageettanii, isin kabajja akka nama tokkootitti naaf dubbattanii, naaf aartanii, naaf loltanii, galatooma. Kan garuu garaa summii hin qabne, kaleessa galgalas dubbadhee jira. Warri garaa summii hin qabne, warri garaa hadhaa hin qabne, kan gurbichi kun kaleessaa nu salphise, kaleessaa nu xiqqeesse, hadha balbala isaatiin maaltu si deebise jettan, saniif dhiifama isin gaafadhee jira. Kaleessallee hadhas irra deebi'ee dhiifama isiniin jedhee jira. Wanni kana tare jira. Kaleessa galgalas mana akka feetee keessatti isinitti balleessee jira, dhiifama. Nama balbala isaa dhaquu miti, micro second takkaaf nama silkii itti dawwalamuu hin qabne bira dhaabadhe, dhiifamaa isiniin jedhee jira. Maaf natu balleesse gatii ta'eef dhiifama isiniin jedhee jira kaleessa galgalallee jechuudha. Kana caala mataan nu dhaabadhu, akkas taata, baqa akkas si godheettani, Kadiir na tume, na miidhee, na dhadhaa na dibee, dhagaa na dibee, tare yaallafee nagaree alfaa jedhee. Warri kun darbee jechuudha. Kun waan tare nas garagaltanii akkas taatan maltee akkas jettani. Ani osoo gurratti isin dhaga'u qabaadhe bar, dura nama raachitani, osoo biyya arabaatiin gale nama raachitani, kushiinaa keessan nama raachitan ture bar. Amma carraa nuu kenni, tole. Amma Wayyaa carraa nuu qabda amma kenni. garuu. Jalqaba irratti baga fayyaa qabaattee, baga fayyaa guutuu jiraatte. Hasan, dhiisi, kala sin gaafatin akka nan dhukkuba. La, gaafii miti jechuun ani gaafii waa'ee lolaa gaafachuun hedu, waa'ee lolaan gaafadhu ani. Ani waa'ee lolaa si gaafachuu waa'ee lolaa si gaafachuu barbaadu, haadha faatee. Waan jiru maraa lafa keessa beekta. Mucayyoon waan jiru maraa Waa'ee lafa lolaa keessa. Waa'ee lolaa gaafachuun barbaadu, ani waa'ee lolaatii miti kan gaafadhu. Jalqabni kiyyallee waa'ee lolaatii miti, wanni an dhufeenillee waa'ee lolaatii miti. Dhimmi lolaa, namni wal lolallee wal lolnaadha, dhimma lolaatii miti ani. Haadha faatee, namni comment itti barreessuu sodaatu jedhe baraan ofii kiyya anan argaa jirtaa, haadha faatee. Haadha faatee, namni comment itti barreessuu sodaatu akka dhibbootti booyuu sirraan tolu, hin booyinii siin jedhaan. Qoy. Dhagaa, isiin kabajaa bootte, osoo barbaade duqeetii Amma godhee biraa hadhaa qabaa osoo gaafa hadha iyyuu mo'amaa jira. Ila hadhuma tana iyyuu Ila Hasan, habiibii kiyya, Hasan bakka itti akka dhiiraa jajjabaatu deemii jedhaan. Ila dhugaa si boonsisa, namni ati waa irra dhayne tokko, namni ati waan akkanaa nama godhattee irra ni jenne tokko, yoo waan ati miidhamtu tokko sirra raawwate, dhugaa si boonsisa. Maaliif ire, nama san waan akkanaa irraa dhayne waan ta'eef, isiin amma Kadiiriin waan akkanaa irratti raawwataa Boottu natuma miidiyaa jettee irraa irratti dhayne. miti. Na dhagaartaa, Duri kan narraa haadha fuudhe faatee. biibiti. Narraa fuudhi, mee na baasiin, Hasan, bakka sanitti akka tubattu. Isiin tuni intala shamaraatii, namni kun waan akkanaa narratti raawwataa hagana na godha jetteeti miti. Tarii immoo awwal marraallee isa kana bira isii miti ka dhaqe. Kadiir, yoo argaa jiraattu, ijoollee hedduu warra Dubaay irraa, Suud Arabiyaa irraa dhaqee halkan guyyaa fuudhu jira. Isiillee namni kun nama kiyya, nama tarii namni miidiyaa irratti beeku, intala ta'e na fuudhee nama ofitti na qabu jettee, akka obboleessaatti, akka soddaatiitti ilaaltee isa bira dhayxe. Inni hoo kana maraa nama beekuu miti, sii galee? Wanti isii boochisellee kana malee yookaan mootu isiin badii ofii ofii beeytee bo'uuf miti. Ijoolleen keenyas warri waa gaafeetti baga si tume maa waan akkana jettaniin, intala shamaraatiin jecha kanaa kana jedhina, dhiiro isinirraa waan eeggamuu miti. Na hubachiista, na Waan fitachiisa. isin Ana mootu dubbata. dhimma Ana isin dubbata. fixachuuf kana bira teettu hin beeytan. Dubbata. Okay. Haadha faatee, ani wanni an akka gorsaatti sii gorsaa jiru sii himuu barbaadu. Bara ammallee dhagaye, Hasan kiyya, na dhageeffadhu, dhiifama waliin afaanis si deebi'a, takkitti na baasi, takkitti tana qofa, micro second takka qofa na baasi. Ammallee viidiyoon ati amma argitee haasoftu kuni, anneen gadda ijoolleen keenya maal jedhanii, gurbichi kun ammallee sirraa mul'ata, ammallee situmaa irraa fagaadhuu jennaani, ani rakkoo ijoolleen comment kana gaafa tapha makiisan galgala ijoolleen dubbannaan, rakkoo maaltu isin galchee? Ijoolleen keenya waa baay'ee baraan ta'anii haasayan gatii kana ta'ee fi wanni isin galchen jiru naa ta'ee jira, ana maaltu isin galchedhe? Ijoollee irraa tasgabbe, akkuma gaafa duraa irraa tasgabbeesse argite. Gaafa duraaniin ijoolleen teenna maaf Arsii arrabsetteellee gadi muka itti naxxu sanillee, ani maal godhe? Guyyaa sanillee irruma dhaabadhee irruma lole. Hadha rakkinni kun narra ga'eedhaaf waan jedhu, ani guyyaa sanillee irruma dhaabadhee. Ijoollee teenya irraa tasgabbeessee, warqii inni maqaa nu balleessee san kanfaluu qabna jedhee ijoollee teenya irraa tasgabbeesse guyyaa sanillee gurbicha kanarra. Anammallee taanaan miidhaa kan kootii fi naa dubbachuu keessaniif ulfaadha. Waan kan koo taataniif naa dubbattan ulfaadha, galatooma. Warri naaf aartanillee dhiifama, natu isinif balleessee isiniin jedheera kaleessallee, ammallee irra deebi'ee. Ammallee ani wanni isiniin jechuu barbaade maali yoo jiraate, nama kana jechuudha. Kan tare tare, kan lufe lufe, anarraa warri haaftanii jettan barumsa fudhadhaa isiniin jechutti jira malee, warri kana booda isa hawwitaniif kana booda isa wanna ittan barumsa narraa fudhadhaa jechutti jira malee, kiyya gara tareenuu tare argitanii, gara darbeenuu darbe, hadhaan darbee, mishaan darbee darbe argitee, uf beektu soddaa lagatti yookaan maqama dhooftii jedhe. Osoo beekeetiin inni mana ofiititti na nyaachisee ka'ee takka na nakkisiisu, mana ofiititti nan tumu. Sareen maqaa Arsiidha jettee mana isaa seente kabajamuu qabdii tureeyyu argitanii. Sareen maqaa Arsii dhatte amma saree deebi'ee erga nutti himatte osoo nu hin argini maaliif araaramte warri jettan, fakkeenyaaf kaleessa sheeka guddaa wayititu jira, nama lamatu jiranii jechuudha. Namoota kaazaraan deeman sheekota gurguddatu dhufe jechuudha. Ammas taree deebi'eetiin Arafaat keessa jira, Heedar Abdii Bilisummaa keessa jira, Obsaan keessa jira, ijoollee hedduutu jira, namoonni gurguddaan jechuudha. Gara nama torba moo saddeeti turan. Namni kunniin dhufanii mataa na dhungatan. Wallaahi nama abbaa kiyyaa ta'u gad jedhee miila kiyya qabatee na dhungate. Ishi nama kanneen irra lufee dubbiin miidiyaa irra na haa dhumattu jedhamu atta godhe. Isaan saniif ishi jedhee isinii badii kennachuu naa wayyuu. Balleesseera, ishi utuu isinuun dhaga'i waan kana, ishi asii osoo hin fidin maa xumuratte warri jettan, ishi balleesseera, rakkoo qaba, ishi balleesseera, isiniif balleesseera bakka. Tole, ani sanii mitillee kan siin jechuu barbaade. Ati akka dhiiraa takkatti, intala akka dhiiraati, dhiiraan qixa dubbattu, dhiiraan qixa hojjattu, namni si boochisuu hin qabu ammaa achillee siin jechuu kiyya an. Abbaan eenyu si boochisuu hin qabu. Mucaa daa'ima kana dhiisiiti, namni kamiyyuu guddaan fedhe si boochisuu hin danda'u. Booyuu hin qabdu ati. Boottullee garaa rakkina qabaachuu dandeettaati. Akka amma reef tanaati jette, akka amma ati reef kana jette, rakkinni adda addaa qabaachuu qab malta. Garuu rakkinna kee miidiyaa irratti miti, garaa keessa qaqqabadhu booyi malee miidiyaa irra ol baatee hin booyin. Nama meeqa kasi jaalatu jira, nama meeqa kasi jibbutu jira. Kanaaf rakkinna qabaattullee, rakkinna kee namni rakkinna namni dhabe hin jiru, garaa kee keessa qaqqabadhu booyi. Ati intala qixa dhiiraati. Ani yoo siin jedhu fakkeenyaaf jedhe malee, commentii sodaadha yoo siin jedhu dhugaa sitti hin fakkaatiin. Garuu nama meeqatu commentii sii barreessu iyyuu sodaata. Intala ati intala TikTokii kana wali ooftee sochoosuu dandeettu ati. Mee Hassan, Hassan, mee assalamu alaikum, namni mee Hassan. Mee afachu, Kadiir, afachu, gorsa malee kun kan maatii ka duraatii miti, kan isii gorsaa jiru. Akka gorsaati jedhaani jira. Lakki, jechuun wanni fedhe waa hedduullee dubbattanii beetee miidiyaa kanarratti anillee dhaggeeffataara. Hin dubbatta afachu. Ani gorsa ka fuulduraa isii gorsaa jira malee kan maachiitii miti. Kan maachiitii kan dura dabreetti, kan maachiitiif isii gorsaa jira. Rakkinna qabaattu.